keessanii natti himuu dandeessanii maqaa keessanii fi ganda keessan natti himuu dandeessu? Maqaa isinitti himuu danda'a. Maqaa kee Asheetuu Sanyiitii. Galdi kee Anuusha Kilaayi Gombochaa. Maatiin kee Ijaa Ejeebula. Eshi gaa obbo Sheete, maqaa keessan natti himtanii jettanii waa'ee maatii keessanii, waa'ee hojii keessanii natti himtanii jettanii janatti maal akka hojjechaa jirtanii natti himuu dandeessu? Isinitti himuu nan danda'a. Uummata Maramaa kanaan dabarsee dhaabaa jira. Eshi gaa obbo Sheete, iddoo kanatti raafuu maramaa dabarseen dhaabaa jira jettanii meeshaawwan raafuu maramaa kana dabarsanii dhaabuudhaaf barbaachisan natti himuu dandeessu? Meeshaa barbaachisaa, meeshaa na barbaachisaa, meeshaa na barbaachisaa, kitachaa na barbaachisa. Egaa obbo Sheete, meeshaawwan gommana kana dabarsanii dhaabuudhaaf barbaachisan natti himtanii jirtanii haala itti fayyadama isaanii natti agarsiisuu dandeessu? Kunan danda'a. Biqiltuudha. Addaa afaa shantana tolmee jiru biqiltuu addaan dhaabuudhaafi meetira saantimeetira 45 kunillee dooman hammas maraan baasanii kunillee jiru maxaccaadha kunillee makotkotaadha isinitti himuu nan danda'a. Eshi obbo Sheete, haala meeshaa kanatti fayyadamtan natti agarsiistanii jirtu haala raafuu maramaa kana itti daddabarsitanii dhaabdan natti agarsiisuu dandeessu? Isinitti agarsiisuu nan danda'a. Kuni saantimeetirii 50 saantimeetirii 50 irratti asiin kana dhaabu. Kunimmoo 45 dhaabu. Isinitti agarsiisuu nan danda'a. Ammas immoo jiru kana saantimeetirii 50 asitti agarsiisuu nan danda'a. Kunillee jiru saantimeetirii 45 isinitti agarsiisuu nan danda'a. Kanaani isinitti agarsiisuu nan danda'a. Kino haaluma kanaatiin dhaabna jechaa ergan dhaabee raawwadee paampii kanarraa asii bishaan waraabee taneen kanaan obaasa. Erga dhaabdaniin booda firfirsituu kanaan achi washar paampii kanarraa bishaan fidanii tansi kan ittiin obaasa jechuudha. Yoo isaan irraa achi obaasa jettanii achi waraabee taneen isaan asitti obaasee kanaan taqan. Tole egaa obbo Sheete, haala raafuu maramaa kanatti daddabarsitanii dhaabdan natti agarsiistanii jirtu fageenyi masmara lamaan gidduu jiru seentimeetira 50 jettanii jirtanii fageenyi biqiltuu lamaan gidduu jiru immoo seentimeetira 45 ta'uu qaba jettanii jirtan. Addaan faffagaachuun isaa kun faayidaa maal qaba jettanii yaaddu? Gaariidha. Kaawwannaa gaafattanii fi amma wanni addaan saantimeetirii 50 walirraa hiikuu fi saantimeetirii 45 walirraa hiikuu danda'ee fi dambiidhanii murtii kenna. Murtii san immoo yini aynata itti kennu kana majammaraa madaabaraa gidduu kana facaafnee irraan deebinee koompoostii hoggaa asirraan itti deebinee murtii shaggaa dambiidhanii murtii kennuu danda'a. Nunnu fayyaduu danda'a. Aramaallee kotkaatollee nutti toluu danda'a. Kana jechuun arbuudas lafa keessaa haala gaariidhaan haala salphaatiin argachuu danda'a. Wal nyaatas lafa keessatti waliin saamu jechuudha. Waliin saamu dambiidhanii murtii kennuu danda'a. Baay'ee gaariidha obbo Sheete. Tole egaa obbo Sheete, iddolatti raafuu maramaa kan haala itti daddarbee dhaabbatu natti agarsiistanii jirtu. Mee isa kanarratti xaa'oo fayyadamtu moo koompoostiidha fayyadamtu? Xaa'oo uumamaatti fayyadamtu iddoo kanatti? Yoo xaa'oo fayyadamtan madaba takkitti kanarratti xaa'oo hammamii fayyadamtanii koompoostii moo ta'e koompoostii kuntaala hammamiitti iddoo kanatti fayyadamuu dandeessan? Majammaraa lafa kanarratti majammaraa koompoostiidhaan fayyadamaa
kompleksisa irraa ergan mooyyee itti fayyadame deebi'ee xaawo kiiloo gimmaasha madaba kana irratti naffe. Tole egaa obbo Sheetee hanga ammaatti waa baay'ee natti agarsiistanii jirtanii haalli hojjaa keessaniitis baay'ee gaariidha. Gorsa ogummaa kanaa yookaan immoo haala kanaatiin akka hojjettaniif gorsa kana eenyutu isin kenne yookaan immoo haala kanaatiin hojjechuu qabdanii kan jedhu kana gorsa kana eenyutu isin kenne? Gorsa kana kan argadhe hojjettoota deemee misoon taphatee fi hojjettoota ID'tiin raayini gorsa fudhadhe kana hojjechuu danda'e. Tole egaa obbo Sheetee haalli hojii keessanii maal akka fakkaatu haala kanaatiin hojjechuun keessan haala saayinsaawaatiin hojjechuu keessaniin bu'aan isin argattan hin jira. Isa duriirraa wanti fooyyaa argattan yoo jiraate isallee bu'aan irraa argattan maalidha? Isa duriitirraa bu'aan keessan haala kanaatiin hojjettanii bu'aan isin argachaa jirtan maal akka fakkaatu yookaan immoo akkaataan bu'aa keessanii haala kamiitiin akka nu ibsuu dandeessu haala kamiitiin akka argachaa jirtan? Erga haala kanaatiin hojjechuu qabne baxaanitti hixifi dirribi argachaatii jirra. Tole egaa obbo Sheetee waan baay'ee nuun jettanii jirtanii haala kanaatiin hojjechuu keessaniin bu'aa guddaa akka argattan yookaan immoo bu'aan isaa gaarii ta'uusaa nuuf himtanii jirtanii mee qotee bulaa akka keessaniitiif yookaan immoo qotee bulaa naannoo keessaniitiif ergaan isin qabdan yoo jiraate ergaa keessan nu dabarsaa? Ergaa nan dabarsaa fi qotee bulaa hundaaf ergaan ani dabarsuu fi akka kanatti akka hojjetaniiti fooyyechan akka fooyya'anii namni ergaan dabarsaa. Tole egaa obbo Sheetee yeroo keessan hojii keessanis dhiistanii iddoo kanatti waan nu argamtaniif yookaan immoo yeroo keessanii aarsa waan nu kennitaniif baay'ee galatoomaa isin jedha. Galatoomaa fayyaataa jabaadhaa isin jedha. Fayyaataa